Yooyyaa ashamaa harka fuune akkam jirtu hordoftoota yuutuubii King Love akkasuma hordoftoonni koo karaa tiiktookii King Love na beektan akkam jirtu bakkuma jirtanutti nageenyi koo sinaa qaqqabu siniin jecha baga jiraattan anaa jiraatu namoonni maatiin ta'in King Love'n foloon taasisin foloo taasisa akkasuma yuutuubii kan sabiskiraayibii godha laayikii naa kenna komentii keessan naa barreessa komentiin keessan na jajjabeessa. YouTube kanarratti karooran qabadhee jiru yoo rabbi jedhee inshallah gara fuulduraatti wantoota barsiisoo ta'an akkasuma wantoota namoota haamileedhaan nama jajjabeessan wantoota muuxannoo fi hubannoon qaburraa kaasee waan tokko share isinii gochuudhaaf isinii qooduudhaaf qophiin YouTube koo kana subscribe naa godha. Hordoftoota TikTok irratti 500 oliin qaba. Akkuma beekamu garuu YouTube'n koo haga amma namni 5,000 illee subscribe naan goon maal Oromoo koo hundi keessanuu YouTube kana subscribe godhaa laayikii godhaa komentii keessan naa barreessa. Komentiin keessan laayikiin keessan anaan na fayyada. Isiniin immoo homaa tokko waan hin miidhuun qabu jechuudha. Ana qofaa miti. Viidiyoo ijoollee Oromoo yeroo argitan YouTube ijoollee Oromoo subscribe godhaa. Haa guddatan walaa guddifnu walaa jajjabeessuun yeroo lubbuun jirru wal jajjabeessuun wal deeggaruun haamilee walitti toruun akkasuma wantoota gaggaariidhaan wal bira dhaabbachuun nama birattis rabbi birattis jaallatamaadha. Gaafa lubbuudhaan boqonne addunyaa kanarraa godaanne wantoota nun fayyannetti yookaan immoo followersii akkasuma subscribe laayikii namoota du'anii gochuun homaa tokko hin fayyadu. Sana qofaa miti. Nama du'eef waan tokko ijaaruun yookaan immoo waan tokko bakka isaa maqaa isaa baasuun yoo sadaqaa ta'een ala waan fayyadu qabanatti hin fakkaatu. Marre gorsaa fi wantoota muuxannoo fi mudannoo namoota barsiisan jedhee yaadu keessaa waan tokko qofan gabaabse daqiiqaa tokkoof arraaf isinii ka'a. Gara fuulduraatti garuu bal'inaan isinii qabadhee dhufu. Ilmi namaa kennama adda addaa qaba. Anaaf kenna rabbiin naa kenne kenna addaatu jira. Isiniifis akkasuma kan na dhaggeeffataa jirtanuuf. Kanaaf kennama keenya waan rabbi nuu kenne waan nuu kenname sana adda baafannee barree irratti haa hojjannu jedha. Fakkeenyaaf namni tokko biizinesii hojjechuu fedhii qaba. Garuu biizinesii hojjechuudhaaf wantoota garaagaraa isaa hanqachuu danda'a. Maallaqni bakka hojii maal akka hojjetu karoora isaa akkamitti akka jalqabu rakkachuu danda'a. Namni tokko immoo namni biraa biizinesii hojjetaa jira. Biizinesii kanarraa bu'aa buufataa jira jedhanii nama biraa ilaaluudhaan waan muuxannoo isaa hin qabne waan kennama isaa yookaan immoo dandeettii isaa hin qabne dhannee keessa gala. Garuu gaafa keessa galle keessaa ba'uun baay'ee ulfaata. Kana jechuun koo maal jechuu kooti? Namni kaminuu dandeettii qabuun ogummaa qabuun waan jaallatu yoo hojjete ni milkaa'a malee namni tokko fakkeenyaaf yuutuubara beekamaa tokko yoo fudhanne akka isaa yuutuubara beekamaa ta'uu nan danda'a jedhee yoon ka'e ta'uu hin danda'u. Maaliif namni tokko namni sun kennama addaa qaba, beekumsa addaa qaba, muuxannoo addaa qaba. Wantoota garaagaraa bu'aa bayii hedduu keessa darbee dhufee sadarkaa kanarra ga'e waan ta'eef akkasuma daldalaan tokko namni mana nyaataa qabu yookaan immoo mana uffataa qabu tokko calliseetii miti sadarkaa sanarra kan inni ga'e bu'aa bayii hedduu bira darbee ga'e. Kanaaf namni waa hojjeteedhaaf hojjechuu osoo hin taane an yoo maal irratti hojjedheen bu'aa buusuu danda'a jennee jalqaba keessa keenyaa of gaafanne yes nan danda'a waan kana hojjechuu nan danda'a. Ogummaa isaa nan qaba, muuxannoo isaas nan qaba jennee irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Waan tokko kanan isinii tuqee dabarfachuu barbaadu ijoolleen biyya keessa yookaan immoo biyya alaatii biyya galtan maallaqa keessan calliftaniituma daldalatti galuudhaan yookaan immoo biizinesii tokko jalqabuudhaan maallaqa keessan dursitanii dhangalaasuudhaan dura namoota jalatti hojjettanii muuxannoo horachuun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf namni tokko biyya alaatii galee Dubaay yaa jennu Dubaay galee qarshii miliyoona tokko qaba. Mana nyaataa yookaan immoo mana uffataa tokkoon bana jedhee calliseetuma mana uffataa sana banuu osoo hin taane dursee maallaqa isaa lafa kaa'atee nama mana nyaataa qabu yookaan immoo nama mana uffataa qabu jalatti qacaramee muuxannoo horate akkamitti akka gurguramu eessaa akka fidamu qarshii meeqarraa meeqa buufatame akka gurguramu maallaqni kun eessaa ka'e eessatti akka ba'u akkamitti akka daldalli kun geggeeffamu muuxannoo horachuun dursa maallaqa sana eeguudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Information is business jetti faranjoonni. Kana jechuun odeeffannoo tokko qabaachuun yookaan immoo waan hojjennu tokko dursinee beekuun sunuu maallaqa guddaadha jechuudha. Fakkeenyaaf namni Finfinnee keessa jiru waggaa 5 yoo Finfinnee keessa jiraate
daandilee daldallitti daldalaman eessaa baasee eessa galchuu akka danda'u akkasuma kastamara akkamitti akka qabachuu danda'u ni beeka. Namni biyya alaa waggaa 5 ture garuu finfinneedhuma sana keessatti nama baruudhaaf dursa maal isa gaafata? Maallaqa investi gochuu isa gaafata. Nama baruudhaaf akkasuma mana kireeffachuudhaaf eessatti akka daldalli kun jalqabamu akkasuma bakka seentarii kamitti jalqabuun qaba, lookeeshinii kamirratti jalqabuun qaba, bakka kanatti yoom maal hojjedheen bu'aa buusuu danda'a waan jedhu dursee qorachuu qaba. Kanaafuu maallaqa keessan calliftanii maallaqan qaba jettanii hojiitti galtanii yoo jettan sana booda yaada yookaan immoo waan yaadamne keessa galtanii kisaaraa guddaa keessa galtanii ba'uu dandeessu. Namni gaafa biyya alaatii galu namni hundinuu qaamni isaa hundi maallaqa waan horatee jiru itti fakkaata waan ta'eef karaa liqiitiin, karaa deeggarsa garaagaraatiin, karaa adda addaatiin maallaqa keessan dhabdanii hojiidhaa baatu waan ta'eef wantoota akkasii irratti xiyyeeffannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Har'aafasuma irratti isinii gabaabsaa YouTube ko subscribe akkanaa gootan komentii keessan jalatti komentii keessan maqaa TikTokii keessanii isa ta'u maqaa YouTube keessanii as jala akkanaa keessanuun isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa. Sagantaa biraatiin aga walitti deebinutti turtii gaarii naa qabaadhaa. Bakka jirtanutti jaalalaan isiniif hawwaa nagaan naa turaa.